Ashama kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti isin haa qaqqabu. Kun poodkaastii Faanaati. Poodkaastiin Faanaa keenya har'aa qophii dhimma keenya jedhuun deebi'eeti kan inni jiru. Dhimma keenya kan taasifannee dhimma naannawaa gaanfa Afrikaa keessumattuu murteessummaa Itoophiyaan naannawaa kanatti qabdu irratti kan xiyyeeffatudha. Haalota garaagaraa gama dinagdee, siyaasaa akkasumas hawaasummaatiin waa hedduu kaafnee kan mari'annu ta'a. Kanaafis obbo Tarreechaa Baalchaa hayyuu saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa asitti affeerranneeti kan nuti jirru. Isaan waliin turtii qabaannu hanga xumuraatti nu faana bu'uudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Obbo Tarreechaa Baalchaa guddiseen isin galateeffadha yeroo qabdan irraa qooddanii yaada dhimma naannawaa gaanfa Afrikaa kanarratti ibsa nuu kennuudhaaf yaada keessan nuu qooduudhaaf asitti waan argamtaniif. Isinis galatoomaa waan keessummaa gootanii naaf affeertaniif. Mee haala naannawaa gaanfa Afrikaa kana irrattidha kan nuti mari'annu. Dhimma keenya kan nuti taasifanne Itoophiyaan naannawaa kanattis guddina dinagdee ishee milkeessuudhaaf hojiilee bal'aadha kan isheen jalqabdeeti jirtu. Mee akka seensaaf nuuf tolutti qubsumni naannawaa gaanfa Afrikaa keessumattuu gaanfa Afrikaa keessatti immoo qubsumni Itoophiyaa gam tarsiimawaadha. Naannawaan kun tarsiimawaadha jedhameeti kan ibsamu. Kan qubsuma Itoophiyaa immoo maaltu tarsiimawaa isa taasisa hagamis tarsiimawaadha kan jedhu raawwatu kaane. Tole galatoomii egaa jalqaba akkuma atu kaastee dhimmi naannawaa gaanfa Afrikaa dhimma murteessaa addunyaafis Afrikaa guutuudhaafis akka ta'e beekamaadha. Egaa kana keessatti qubsummaan naannawaa gaanfa Afrikaa kun bu'aan inni Afrikaanotaafis darbees akka Itoophiyaatti qabu maali? Tarsiimawaa ta'ee argamni isaa kun teessumni lafasaa maal inni bu'aan inni buuse kan jedhuu fi egaa maalirraa kaana haala teessuma lafa gaanfa Afrikaa kana yoo laalle haalli teessuma isaa balbala daldala addunyaa karaa ittiin biyyoonni lixaa walitti hidhamiinsa biyyoota baafagoo kana wajjiniin daldalan karaa qaxxaamuraa daldala isaanii ta'uu fi akkasumas karaa yoo iddoo tokkotti ilaalle istiraatejik seentiraaliitii guddaa kan qabu ta'uu isaati jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Dhaannaa honni Afrikaanotaati karaa daldalaatiin, karaa misoomaatiin, diinagdeetiinis yoo laalle, karaa nageenyatiinis yoo laalle buufata waraanaa baay'een biyyoota guddatanis kan Afrikaanota baay'ees naannoo kanarra jira. Kuni maal inni karaa misoomaatiin, karaa daldalaatiin, karaa nageenyatiinis daandiiwwan kana hundumaa eegsifachuuf biyyoonni gaanfa Afrikaa kun tarsiimoo guddaa naannoo kanarratti waggaa dheeraadhaaf bocame kan itti fayyadamaa jiran ta'uu isaati jecha. Murteessummaan Itoophiyaadha as keessatti mee akkamittiin ibsama? Naannawaa argama gaanfa Afrikaa kana keessatti qubsumni Itoophiyaan irratti argamtu kuni hagam murteessaadha? Egaa Itoophiyaan biyya umurii waggaa dheeraa qabdudha. Kana jechuun maal jechuudha? Itoophiyaan biyyoota akka carraa ta'e biyyoota laandilookii yookiin immoo biyyoota ulaa galaanaa hin qabne keessatti ramadamti. Haa ta'u iyyuu malee biyyoonni gaanfa Afrikaa baay'een ishee marsanii kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Yookiin biyyoota baay'eedhaan kan daangeffamtu ta'uu isaati. Kana jechuun maal jechuudha? Tarsiimoonni karaa siyaasatiinis karaa diinagdeetiinis Itoophiyaadhaan wal tuqu. Itoophiyaan gama hundaan biyyoonni kun Itoophiyaa keessa darbanii karaa baay'eedhaan kan diinagdee isaanii walitti fidan. Siyaasa isaanii kan wal simsiisuu danda'an jechuudha. So gaanfa Afrikaa keessatti yoo Itoophiyaan hin socho'in fedhiin biyyoota kanaa daangaa Itoophiyaa irra jiranii kun socho'uun rakkisaa ta'a jecha. Siyaasni Itoophiyaa yoo hin tasgabbaa'in rakkoon siyaasa biyyoota ollaa jiranii kunillee akkasuma waan biraa keessa gala yookiin rakkina keessa gala yookiin tasgabbii dhaba waan ta'eef Itoophiyaan gama hundaan dhaannaa honneeti jechuudha gaanfa Afrikaatiif. Gama siyaasatii yoo laalle Itoophiyaan hojii gurguddaadha kan ishiin hojjettu. Biyyoota keessattuu amma Suudaan kaabaa, Suudaan lamaa yoo laalle walitti bu'iinsa keessoo isaaniitiif Itoophiyaan akka jaarsummaatti tajaajila kennaa kan turte gama nageenyatiin. Gama misoomatiinis yoo laalle Itoophiyaan hojii gurguddaadha kan ishiin hojjettaa jirtu. Ammoo dhiyeenya kana kan laallu amma Itoo Jibuutii koriidarii guddaatu kan hojjetamaa jiru daandii baaburaatiin kan wal qabatu. Kuni walitti hidhamiinsa diinagdee yookiin walitti hidhamiinsa misoomaa
daldala dabalatee hojii guddaan Itoophiyaaf Jibuutii darbees Keeniyaa darbees biyyoota biraa Sumaalee wajjiniin hojii guddaan akka hojjetamu kan namatti agarsiisu ta'uu isaati. Inni biraa dinagdee waliigalaati yoo ilaalle Itoophiyaan hidha guddaa Abbaay qabdi. Hidhi kun gahee guddaa qaba. Tarsiimoo misooma gaanfa Afrikaatiif jechuudha. Kana jechuun faayidaa waloo yookiin badhaadhina waloo qixxeetti argachuudhaaf hidhi guddichi Abbaay Itoophiyaadhaaf qofa ijaarame otoo hin taane biyyoota gaanfa Afrikaa kanaaf akkaataan isaanitti bu'aa humna ibsaa achirraa argamu sana itti fayyadamuu danda'aniif tarsiimoo dinagdee guddaa mirkaneessuu danda'a kan jedhudha. So Itoophiyaan akka waliigalaatti gaheen isheen gaanfa Afrikaa keessaa qabdu guddaadha. Itoophiyaan yoo socho'in gaanfni Afrikaas akka sochoonetti. Yoo Itoophiyaan sochoote immoo yoo Itoophiyaan gama hundaan gama dinagdeetiinis siyaasatiinis hawaasummaadhaanis teekinooloojiidhaanis Itoophiyaan gaafa sochoote gaanfa Afrikaa hunduu hin dammaqa. Itoophiyaarraayis hin baratamaa jechuudha. So kanaaf gahee guddaa akka ishiin gaanfa Afrikaa keessatti qabdu karaa baay'eedhaan kaasuun hin danda'ama jechuudha. Ayyee mee Itoophiyaan tarsiimoo dippiloomaasii ishee keessatti keessumattuu dursa biyyoota ollaatiif kan jedhudha kan isheen tarkaanfachiistu. Gama misoomaatiin immoo misooma waloo yookaan fayyadamummaa waloo kan jedhudha kan isheen calaqqisiistu. Sana wajjin kun tasgabbii naannawichaa rakkoo keessa galchuu danda'a jechuun kanneen yaadda'an ni jiru. Yaaddoo kana akkamitti ilaaltu mee isin akka hayyuu siyaasaa tokkootti? Tole egaa Itoophiyaan poolisii neighborhood police kan jedhu yookiin immoo poolisii dursa ollaadhaaf kennuu kan jedhu yeroo keessatti waggaa 7 boccee kan itti fayyadamaa jirtu ta'uu isaati jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Itoophiyaan yoo ollaan nagaan bule nu nagaan bulla jedhanii waan amananiif jechuudha. Itoophiyaanonnis mootummaan ida'amuu yookiin paartii badhaadhinaatiin biyya kana gaggeessaa jirus amantaa kana guutuu qabaa jechuudha. So egaa tarsiimoon hollaa irratti hundaa'e yookiin immoo biyyoota hollaa gaanfa Afrikaa kana irratti hundaa'e kun siyaasa Itoophiyaa ni miidha otoo hin taane caalayyuu siyaasa Itoophiyaa ni fayyada jechuudha. Egaa kana karaa lama ilaaluu dandeenya. Siyaasa Itoophiyaa kan miidhuu danda'u tarsiimoon hollaadhaaf kenname kun maaneej ta'uu qaba. Hoogganamuu danda'utu sirra jiraata jechuudha. Yoon hoogganamin rakkoo mataa isaa qaba. Waa hunda hollaadhaaf kennitee waa hunda balbala kee banaa yoo gootes iccitiin keessoo biyya keenyaa rakkoo keessaa akka hin galletti yoon hoogganamin innumtuu rakkoo ta'uu danda'a jechuudha. Karaa hoogganameen karaan faayidaan biyyaalessaa eegameen yookiin naashinaal intarastiin biyyaa karaa ittiin sustainable ta'uu danda'u yoo ta'e malee waa hunda banaa yoo goone rakkoon boodarra dhufu immoo kana caalaa biyya keenya rakkisuu danda'a kan jedhudha. Egaa amantaan namoonni tokko tokko yookiin xiinxalli tokko tokko caalatu Itoophiyaa miidhuu danda'a kan jedhu egaa waliin misoomuun biyya kam keessattuu biyyoota hollaa miti. Eessumattuu waliin misoomuun miidhaa qaba jennee wanni karaa kanaan yaadnu baay'een hin jiraatu. Akka waliigalaatti garuu dippiloomaasiin Itoophiyaan hollaadhaaf kennitu imaammata mootummaa ida'amuu keessattis kan barreeffamaan taa'ee caalatti Itoophiyaan seenaa keessattis kaleessas biyyoota hollaa wajjiniin hojii gurguddaa kan hojjetaa turte. Har'a immoo ittiyyuu tarsiimoo mataa ofii boccee poolisii mataa ofii boccee Itoophiyaan akkaataa itti hollaa wajjiniin hojii misooma irratti, hojii nageenya irratti, hojii dippiloomaasii irratti darbees teekinooloojii walitti hidhamiinsa teekinooloojii gaanfa Afrikaa kana cimsuu irratti hojii guddaa hojjechuun kan danda'amu yoo hollaa wajjiniin hojjechuun danda'ame yoo hollaa irratti mutual benefit fedhii waloo isaanii yookiin faayidaa waloo isaanii qixxeetti argachuu kan danda'an badhaadhina waloo isaanii qixxeetti argachuu akka danda'an Itoophiyaan waan amantee tarsiimoo mataa ishee boccee itti deemaa jirtuuf kun biyya keenyarra darbee biyyoota gaanfa Afrikaatis tasgabbeessuu dinagdee keessatti hirmaachisuu akka danda'u arginaa jechuudha. Kana maaliidhaan ibsina? Itoophiyaan amma yeroo jijjiiramaa kanaas wantoonni nu argine naashinaal ID karaa dijitaal teekinooloojiitiin karaa dijitaal Itoophiyaatiin naashinaal ID'n fakkeenya gaarii ta'e Keeniyaan Itoophiyaa irraa akka itti barachaa jirtuu fi kana caalaa akka isaan misoomsuu danda'an sabaaf sablammoonni biyya kanaa tokko ta'anii akka biyya kana keessatti hirmaannaa dinagdee fi siyaasa keessatti qooda qabaatan hojii guddaadha kan ishiin hojjechaa jirtu. Egaa kana qofa miti wantoonni baay'een Itoophiyaan hojjechaa jirtu darbee gaanfa Afrikaatiif
fakkeenya gaarii ta'a waan ta'eef kun ittuu caala misoomsuu danda'a kan jedhu isaan qaba. Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti landlocked yookaas biyya karra galaanaa hin qabnedha. Fedhii kana galmaan gahachuudhaaf karra galaanaa argachuudhaaf sochii tokko eegalteeti kan isheen jirtu. Haa ta'uti garuu karra galaanaa kana gaaffii ishee kana galmaan gahuudhaaf dirqama biyyoota ollaatii wajjin hojjechuun barbaachisaa akka ta'edha itti amanamee kan inni hojjetamaa jiru. Karra galaanaa gaaffii isheen dhiyeessite kana akka deebii yeroo hatattamaan akka hin argannee fi rincicummaan biyyoota ollaa tokko tokko biraa ni mul'ata. Erga faayidaa waloo yookaas misooma waloo jettee kaateeti maaliif diddaan gama isaaniitiin mul'ata? Maaltu jira beektaa wanti Itoophiyaa kun jaarraa hedduudhaaf Itoophiyaanonni beeki bara koloniitii kaasee Itoophiyaanonni harka kennatanii beekanii dinagdeedhaafis waraanaafis gama kamiinuu Itoophiyaanonni harka kennatanii waa akka hin beekne hin beeku jechuudha. So Itoophiyaan akka malee yoo guddattes nu harkaa baati. Tasgabbiin gaanfa Afrikaa kun karaa Itoophiyaatiin nu harkaa fudhatama nu harka nu micciiruu dandeessi Itoophiyaan sodaa jiru jira jechuudha. Kun maalirraa ka'a sodaa siyaasaati jechuudha. Yoo gabaabsinee yaadne rakkoo dinagdeen guddachuu Itoophiyaa yookiin ulaa galaanaa argachuu Itoophiyaa rakkoo ta'ee otoo hin taane sodaa siyaasa shakkii siyaasaati jechuudha. Amma gama eektiraatiin yoo ilaalle Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuun mirga seerri addunyaa yookiin intarnaashinaal lawuu lafa kaa'edha. Kuni dirqamas jechuudha. Garuu immoo maaliif sodaatan? Maaf shakkan? Maaltu isaa sodaachise jennee yoo ilaalle biyyoonni ollaa kun biyyoonni gaanfa Afrikaa kun Itoophiyaan maqaa gaarii akka qabdu yookiin immoo seensa daldala dinagdee addunyaa akka ishiin taate Itoophiyaan maqaa gaariis akka qabdu sirna kolonii keessattis Itoophiyaan akka kennattee akka hin beekne waan beekaniif gama kanaan yoo Itoophiyaan carraa kana argatte ittuu addunyaa wajjiniin hariiroo gaarii walitti dhufeenya gaarii yoo qabaatte doomineet nu gochuu dandeessi gama hundaan gama waraanatiin dinagdeedhaan siyaasaan sodaan jiru jira jechuudha. Kun immoo eessumattuu shakkii fi sodaan biyyoota ollaarraa Itoophiyaa irratti ka'u kun Itoophiyaa dhaabsisuu hin danda'u. Tarii tursiisuu danda'a. Walfalmiin amma jiru kun waraanni hin jiru nageenyi hin jiru. Afaan siyaasaatiin maal jedhama? No peace no war jedhama. Lachuu hin jiru jechuudha. Nageenyis tasgabbaadha. Waraannis tasgabbaadha. Garuu wal dhabdeen yookiin konfiliiktiin yookiin reaakshinii gurguddaatu godhamaa kan jiru jechuudha. Kuni maal fide Itoophiyaa dhaabsisuu hin danda'u. Daangaa ulaa galaanaa Itoophiyaan itti bahaaf deemtu kun kiiloomeetira gabaabaa irratti argachuuf deemtu kana dhaabsisuu hin danda'u tursiisuu danda'a. Kan ammoo karaa kamiin fixuu dandeenya? Jalqaba Itoophiyaanonni kan gochuu qaban gahee hundi keenyaa kan ta'e nageenya keessoo keenyaa eeggachuun murteessa. Nageenyi keessoo keenyaa maal fida? Iccitii keessoo keenyaa akka eeggannu nu godha. Tokkummaa biyyaalessaa akka cimsu godha. Yoo nageenya keessoo keenyaa hin jiraanne naashinaal sekuriitii rakkoo keessa galaa jechuudha. Itoophiyaan naannolee 11 waliin kan ishiin bulaa jirtu tokkummaan biyyaalessaa hin cimne yoo ta'e nageenyi hin tasgabboofne yoo ta'e tokkummaan biyyaalessaa rakkoo keessa gala. Tokkummaan biyyaalessaa rakkoo keessa galee jechuun immoo iccitiin biyyaalessaa yookiin naashinaal sekuriitii kan jedhu kun rakkoo keessa galaa jechuudha. Gaaf sana warri ollaarraa gamaa gamasii kaabaa kibbaa qubanitti qaban kun dinagdee keenya duubatti harkisuu fedhii biyyaalessaa biyyi keenya karoorsite istiraateejii biyyi keenya boce kana duubatti harkisuu hoggaanutti dheeressuurraan kan hafe nu dhaabsisuu hin danda'ani. Kan ammoo yeroo gabaabaa keessatti milkeessuudhaaf Itoophiyaan kan ishiin tamantu karaa dippiloomaasiitiin baay'isuu. Dippiloomaasii hariiroo gaarii walitti dhufanii mari'achuu ta'anii irratti dubbachuu fi karaa seeratti fiduu eega mari'attee booda seeratti fiddee waliigaltee seeraa gootee karaa seeratiin faayidaa gamlachuu karaa eegan. Ulaan galaanaa Itoophiyaa qofa misoomsa jechuu miti. Ulaan galaanaa gaafa biyya kanaaf deebi'u dantaan biyya kanaa yookiin naashinaal intarestiin biyya kanaa bakka kaleessa hir'ate sanatti deebi'aadha. Lammata biyyoonni hollaa wajjiniin waliin misoomnadha. Egaa tarsiimoon mootummaa idaamus kana waan ta'eef hollaa poolisii hollaa boccee qabdi Itoophiyaa waan ta'eef wanni ulaa galaanaa irratti Itoophiyaan argattu hunduu Eertiraafis, Sumaaleefis, Jibuutiifis darbee faayidaa guddaa kennuu hin danda'a amantaan jiru jira jechuudha. Kana duubatti nu jalaa harkisuudhaaf keessoon keenya nagaa ta'uu akka qabutti mootummaanis paartileen siyaasaa biyya kana keessa jiranis darbanii hayyoonni illee egaa qaamni biyya kana keessatti ani gaheen qaba jedhu hunduu tasgabbii biyya kanaati irratti hojjechuu yoo danda'e dhugaa dubbachuuf misoomni Abbaay irratti yookiin hidhaa guddicha laga Abbaay irratti mirkanaa'e galaana diimaa irrattis yeroo gabaabaa keessatti mirkanaa'uu danda'a kan jedhudha. Egaa ani
mufannaan biyyoota kanaa misoomni ulaa galaanaa fi hidha laga Abbaa irratti dhufu akka isaanis fayyadu hin beeku. Garuu maaltu jira? Itoophiyaa jaarraa hedduudhaaf harka kennachiisanii laandi lookii godhanii teessisanii hammas akkasumatti akkasitti fuftu barbaadurraan kan hafe fedhii biyyaalessa isaanii yookiin biyya isaanii sana eegsisuu qofa natti fakkaatu. Fedhii biyya isaanii akkuma jirutti ta'e Itoophiyaa cunqursuu, diinagdeedhaan cunqursuu, ulaa galaanaatiin cunqursuu, balbala akka ishiin hin qabaanne, daldala gaarii akka ishiin hin qabaanne gochuudhaaf wanni akka tarsiimootti bocamee itti deemamaa jiru waan jiruuf kanatu akka isaan shakkan siyaasa shakkii akka isaan hordofan godhaa jira. Kun immoo duubni isaa maaltu jira? Dhiibbaa biyyoota guddataniiti. Egaa gaanfa Afrikaa kana hin beektaa istiraatejik seentiraalitii tarsiimoo gaanfa Afrikaa guddaadha. Kan Afrikaanota qofa odoo hin taane kan biyyoota dhiyaas kan biyyoota guddatanii baay'ee ifin biyyoota baha fagoo kana solaalte tarsiimoo guddaa gaanfa Afrikaa irraa qabu. Kana namni kamuu beekaa jechuudha. So dudduubarraa dhiibbaa guddaa akkana jedhi dubbadhu akkasitti tarsiimoo bocadhu akkasitti falmi akkasittiin waraana kee qopheesse akkasittiin Itoophiyaa fuuldura dhaabbadhuutu jira malee biyyoonni hollaa kun qofti yookiin uummattoonni biyya san keessa jiran fedhii Itoophiyaan achirratti misoomsuu jibbanii otoo hin taane dudduuba dhiibban siyaasaa akka jiru beekamuu qaba kan jedhu sana kaasuuf jechuudha. Waggoota muraasa as keessumattuu ji'oopolitiks naannoo qubsuma siyaasaa gaanfa Afrikaa kana wajjin wal qabate yaada isin kaastan sodaa siyaasaa kan jedhu Itoophiyaa irraa qabu kan jedhu dhuguma Itoophiyaan garuu sodaachisuudhaa fi sochiin isheen jalqabdee jirtu kun gaaffilee hedduudha kan isheen jalqabdee meegaa piroojeektiiwwan hedduudha kan isheen jalqabdee jirtu walitti hidhamiinsa bu'uuraalee misoomaa biyyoota ollaatii wajjin jalqabdeeti kan isheen jirtu gaanfa Afrikaa kana irratti illee inisheetiivii diinagdee jalqabdeeti kan isheen jirtu biyyoota hedduudha wajjin erga sodaa siyaasaa qabaataniiti dhuguma Itoophiyaan sodaachisuudhaa fi kan isheen gaaffilee kanneen tarkaanfachiisaa jirtuuf. Egaa maaltu jira seete akkamitti yaadu dubbiin misooma Itoophiyaan tarsiimoo guddaa Itoophiyaan gaanfa Afrikaatti qabatte kana akka ibiddaatti ilaalu. Ibiddi faayidaa gaarii akka kennu beekamaadha. Ni ho'isaa ni bilcheessaa akka nyaattu godhaa jechuudha. Gama hundaanuu tajaajila gaarii qaba. Yoon to'atiin hin gubaa jedhamee yaadama ibiddi. Yoo to'atiin yoon hordofin yoo baaf gala akkamitti akka inni waan sana bilcheessaa jiru yoo atiin hordofin gubuu danda'a. Waan sanarra darbee mana gubuu danda'a jechuudha darbee. Xiinxalli biyyoota kana akkasii jechuudha. Itoophiyaa yoo nuti ijarraa buqqifanne nurratti dhiibbaa geessisuu dandeessi. Ka jedhutu jira. Kana keessatti maalidhaan dhiibbaa geessi Itoophiyaan diinagdeen of dandeesse biyyoonni biyya kana duuba ta'anii dhiibbaa siyaasaa godhan kun Itoophiyaa harka kennachiisanii kadhaa qamadii akka Itoophiyaan isaanirraa kadhattu. Teekinooloojii akka teekinooloojii isaaniitti Itoophiyaan fayyadamtu. Waa hundumaayyuu gara biyyoota guddatanii kanatti harka kennattee Itoophiyaan akka ishiin jiraattuuf fedhii qabu jarri. Yoo ijarraa buqqifatan Itoophiyaan karaa hin beekneen of dandeessi, karaa nuti yaadiniin of dandeessi. Gaafa ishiin of dandeesse immoo siyaasni keenya fedhiin siyaasa isaanii rakkoo keessa nu jalaa gala shakkii jedhu jira jechuudha. Kanarraa ka'eeti. Kan amma biyya Ijipti kana olaalle mormiin ishii karaa lamaanii kan ibsamu gabaabumatti jechuudha. Tokko maandiseetii isaaniitu hangafoota siyaasa isaaniitu rakkoo keessa jira. Maandiseetii isaanii seenarratti kan hundaa'e. Abbaay hidda dhiiga keenya. Lagni Abbaay yoo lagni Abbaay hin jiraanne biyya Ijipta kan jedhamtu hin jirtu. Dinagdeenis siyaasnis waan hundi isaa achirratti hidhanii teechisanii jiru jechuudha. Kana jechuun irraashinaal kan ta'e ilaalchi irraashinaal ta'e yoo Abbaay hin jirre biyyi sun akka hin jirretti. Akkasitti yaadu jechuudha. Akkuma yoo Itoophiyaan amma qamadii alaan galchine Itoophiyaanonni hin dhumu jennee yaadnoo ta'e yoo na dhumnee turre jechuudha. Sindee qamadiin halaa galuu jechuun Itoophiyaanota jiraachisa. Yoo qamadiin halaan galle deeggarsi qamadii halaan taane Itoophiyaanonni hin dhumu jedhanii akka yaaduute jechuudha. Wantoonni biyya Ijipti bira jiru kana karaa seenaatiin maandiseetiin
seenaa kun sirrachuu danda'u sirra jiraata jechuudha. Gama biraatiin seenaa koloniiti. Seenaa kolonii waliigaltee bara kolonii gaggeeffame akka seeratti itti fayyadamaa jiru. Naashinaal law godhatanii akka seera biyyaalessaatti itti fayyadamaa, istiin law itti fayyadamaa jiru jechuudha. Bara 1929 fi 1959 wal duraa duuba waliigaltee tokko godhanii turan. Yeroo biyyoota hidha gadii wajjiniin bara kolonii sana Itoophiyaan hin koloneeffatamne biyyoota kolonii jala jira wajjin Biriteen laga Abbaa irratti biyyoota kana wajjin waliigaltee mallatteessitee wanni xiyyeeffannaan isaanii hundumtuu laga Abbaa irraa akka ta'utti waliigaltee godhanii turanii jechuudha. Except Itoophiyaa 1929 Suudaan odoon dabalatin waliigalteen ture. Abbaa irratti waan hundi isaanii Abbaa irratti akka inni xiyyeeffannaan godhamuuf. Abbaay walqixa biyya isaanii akka biyyaatti ilaalamaa jechuudha lagni Abbaay yeroo sanatti. Lammata gaafa Suudaan kolonii jalaa baatu 1959 Suudaan dabalatee biyyoota gajjallaa kana wajjin ammas waliigalteen godhamee ture. Waliigaltee kana lamaantu biyya Ijipti keessatti istiin law akka seera biyyaalessaatti fudhatanii itti bulaa jiru. Nuti kan beeknu laga Abbaay akka waliigaltee yeroo kolonii sana waliigaltee yeroo kolonii Abbaay walqixa biyya Ijipti jedhameeti kan barraa'e. Yoo Abbaay hin jiru ta'e biyyi Ijipti hin jiru jedhameeti kan barraa'e. Ammas akkamitti yaadu akkaataa waliigaltee bara kolonii sanatti kan lalamaa jiru jechuudha. Seerri waliigaltee bara kolonii yeroo kanatti hin hojjetu jetti immoo Itoophiyaan. Sababni isaa Waterloo yookiin seerri bishaanii United Nation Convention 1997 barreessa jira. Maal jedhaa waliigalteen fayyadamummaa bishaanii equitable and reasonable yookiin walqixa risoorsii kanatti fayyadamuu akka danda'an biyyootaaf barreeffama lafa kaa'eera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii keessatti bara 1997 seerri ba'ee jira. Seera kana biyyi Ijipti fudhanne, istiin law fudhanne. Hin beeku hojiitti kun barbaadan. Isaan bara kolonii sana xiinxalaa jiru. Hayyoonni isaanii, aktivistoonni, illiitonni isaanii waa'ee sana haasa'u istiin law jechuudha. Itoophiyaan immoo seerri mootummoota gamtoomanii 1997 barraa'ee akka faranjiitti na bitaa jetteeti kan hidha guddicha laga Abbaay kan jalqabde. Kiraateeriyaan yookiin ulaagaan seerri kun lafa kaa'ee jira Itoophiyaadhaaf. Tokko biyyi Itoophiyaa laga Abbaay hiitee itti fayyadamuu kan dandeessu baay'inni uummata ishii hammami. Baay'ina uummataa guddaa qabattee jedha seerichi. Itoophiyaan kanaanis dabarteetti. Baay'ina uummataa miliyoona 120 ol gaanfa Afrikaa keessaa biyyoota guddaa baay'ina uummataatiin biyya guddoo taatedha. Tokko. Lammata fedhiin ishiin diinagdee irratti qabdu guddaa ta'uu qaba yookiin fudhatama kan argate ta'uu qaba jedha. Itoophiyaan fedhiin ishiin diinagdee irratti qabdu meegaa piroojeektii gurguddaa oomishaa waan jirtuuf Itoophiyaan fedhii diinagdee irratti qabdus guddaadha waan ta'eef kanaanis ulaagaa guutteerti. Sadaffi hammi bishaan ishiin ittiin hammi parsantaa 100 keessaa hammi ishiin bishaan kana irratti risoorsii kana kennuu dandeessu. Ulaagaa keessa jira. Itoophiyaan kanaanis parsantii 85 ol laga Abbaayiif bishaan kan dabarsitu Itoophiyaadha. Yookiin biyya Itoophiyaa keessaa bahaa jechuudha bishaanichi. Sadaffaan filannoo yoo dhabdee jedha seerichi. Itoophiyaan filannoon qabdu dhugaadha. Tokko laandilookiidha. Lammata biyya uummata miliyoona 120 dukkana keessa jirudha. Parsantii 85 ol uummanni Itoophiyaa dukkana keessa jira. Uummata baadiyyaati, uummata qonnaan bulaati. Soo filannoon qabnu jechuudha. Soo maal kanaaf Itoophiyaan karaa kanaan seera idil addunyaatiin bitamtee mirgi hidha Abbaay irratti isheen qabdu mirkanaa'ee fi akka itti jiraattu kan ta'e jechaadha. Kana fudhachuun hin barbaadan jarri. Dhaga'uus hin barbaadan. Kan isaan irratti fokas godhan waa'ee bara kolonii waliigaltee bara kolonii sana. Achi keessa immoo Itoophiyaan tiriitii sana mallatteessine waan ta'eef nan ilaallatu jettee diddeerti mirga guutuu qabdi jechuudha. Kanaaf Itoophiyaanonni guutuunis kan beekuu qaban iccitii kana beekuu isaarra jira. Garaagarummaan kana lamaan gidduu jiru kana. Biyya Ijipti keessatti kan hamma maaltu jira? Fedhii ofittummaa qofa. Kan koo kan jedhu malee kan waliinii wanti jedhu isaan biran turre jechuudha. Itoophiyaanonni garuu darbees humni hidha laga Abbaay ibsaan achirraa maddu hunda keenya fayyada. Anis na fayyadama, atis if fayyadamta. Bishaan achirratti hidhamu sun hundatti hidhama otoo hin taane yaa gajjallaatiif gad darbee tajaajila misoomatiifis kan biraatiifis ooluu hin danda'a. Hunda keenya hin fayyada. Darbees turizimiidhaan amma achirratti
madda turizimii illee ta'aa jira Abbaay waan ta'eef achi keessatti illee qooda waloo godhannee itti fayyadamnaa kan jedhu gaafin Itoophiyaan dhiyeessitu deemee komiin kun gara teessootti fidanii irratti maratanii waliigalteetti dhufuurraan kan hafe homaa filannoon biraa hin jiru jechuudha. Abbaay hidhameera dubatti deebi'uu hin danda'u. Filannoon jiru ta'anii maratanii seera godhatanii achirratti waliigaltee mallatteessanii waliin misooma achirratti dhufe sana bu'aasaa waliin qoodachuurraan kan hafe filannoon biraan jiru Itoophiyaan gaanfa Afrikaa keessatti daran yoo misoomte gaanfa Afrikaa gama hundaan tasgabbeessuu akka dandeessu waan namatti agarsiisu jira jechuudha. Yaada bal'aadha kan isinaaf kaastanii keessumattuu gaaffilee yookaas fedhii Itoophiyaan galmaan ga'uudhaaf fedhii misoomaa fedhii guddinaa qabdu sana galmaan ga'uudhaaf harkoota dudduubaan jiran biyyoota guddatan akka jira ta'edha kan isinaaf kaastanii. Fedhiin Ijipti tarkaanfachiistu akkasumas Eertiraas dabalateera amma muddamsi naannawaa kana keessa jiru hagam Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuu danda'a. Wanti muddamsa fakkaatu jira dhiibbaas wanti fakkaatu jira harki biyyoota guddatanis jira kan isin jettanii fi fedhiin biyyoota garaagaraa kan calaqqisu fedhiin biyyoota faallaa Itoophiyaa ta'anii calaqqisu kuni hagam Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuu danda'a. Egaa tokko dhiibbaan biyyoota kanaan Itoophiyaa irratti dhufu karaa hawaasummaatiin irra caala hawaasummaan biyyoota gaanfa Afrikaa kana keessattuu immoo ollaa Itoophiyaa jiranii biyyoota Itoophiyaa irratti mormii kaasaa jiran kun dhiibbaan inni Itoophiyaa irratti fidu hawaasummaadhaan. Egaa namni ollaa malee hin bareedu biyyis akkasuma ollaa malee hin bareedu jechuudha. Kana jechuun faayidaan Itoophiyaan isaanirraa argattu jira. Isaanis faayidaan Itoophiyaa irraa argatan jira. Yookiin state sovereignty akkuma jirutti ta'e of danda'uun biyyaalessaa akkuma jirutti ta'e jechuudha. Kana jechuun Itoophiyaan teesseetuma harka marattee faayidaa isaanirraa barbaaddu eegdii jechuu miti. Wanti wal fayyadan baay'ee isaa hin jira. Kana keessatti competition otoo hin taane cooperation gara tokkummutti, qindoomutti, waloomutti yoo dhufne daran gaanfa Afrikaa maqaa gaarii waamsisuu dandeenya. Istiraateejii biyyoonni guddatan gaanfa Afrikaa kana akka inni addunyaa keessatti gahee qabu beekanii asirratti gaanfa Afrikaa kana qubannaa godhatanii asirratti fayyadan kana nus itti dammaqnee misooma keenya, dinagdee keenya, waraana keenya cimsuu qabna gaafii jedhu Itoophiyaan kan dhiyeessaa jirtu jechuudha. Kana immoo karaa AU'tiin yookiin gamtaa Afrikaatiin cimuu akka danda'u qabnu, sagalee akka qabaachuu qabnu gaanfa Afrikaa keessatti Itoophiyaan irra deddeebiidhaan kaasti. Gama IGAD'tiinis Itoophiyaan cimuu akka qabdu. Dhaabbata qofa taanee akka simboolitti qofa jiraachuu otoo hin taane biyyoonni achi keessatti gahee qaban miseensa ta'anii jiran dammaquu qabu. Gaanfa Afrikaa Afrikaanotaaf dursa kennuu danda'uu qaba. Jettee yeroo Itoophiyaan itti kaatu kanatti falmiin isaan gidduu jiru kun Itoophiyaa miidha odoo hin taane Afrikaa illee miidha jechuudha. Yoo walii galan alaa galu waan ta'eef. Yoo walii galan gaanfa Afrikaa bilisoomsu waan ta'eef xiqqoo karaa kanaan gaabbii qaba kan jedhuun qaba. Gama biraatiin biyya misoomaa jirtu deemee boodarra teenyee mari'anna jechuun jalaa nafu jechuudha. Miknaatum sababni waan kanaa Itoophiyaan misoomatti jirti. Itoophiyaan misoomatti jirtii qofa hin taane Itoophiyaan nageenya gaanfa Afrikaa tasgabbeessuu keessattis guyyaa tokko gaabbii uumtee hin beektu. Sumaalee ilaalla. Al-Shabaab akka inni Sumaalee keessatti lafa hin qabanneef humni waraana Itoophiyaa achi galee hojii gurguddaa hojjetaa jira. Al-Qaayidaa fudhachuu dandeessa. Akka inni niitoorkii isaan diriirfanneef yookiin immoo Itoophiyaan koridarii laayinii akka ishiin hin taaneef balbala ishii bantee hin beektu jechuudha. ICC'n biyyoota gaanfa Afrikaa kana keessatti beezii godhatee akka inni of hin misoomsineef Itoophiyaan hojii gurguddaa gama nageenyatiin hojjetaa jirti. Gama misoomaatiinis walitti hidhamiinsa infiraastructurii gurguddaa hojjetaa jirti. Fakkeenyaaf Keeniyaa fi Itoophiyaan karaa daandiitiin karaa humna qilleensaatiin geejjiba qilleensarraa qofa odoo hin taane daandii lafarraatiinis Itoophiyaa fi Keeniyaan akkaataa isaa walitti dhufuu danda'ani. Jibuutii yoo fudhanne Itiyoo Jibuutii koridariin hojjetamaa jira. Oomisha gurguddaan karaa Jibuutiitti Itoophiyaa galee Itoophiyaa gara Jibuutii deemee biyyoota baha fagoo qaqqabuu danda'utti jechuudha. Hojii guddaatu hojjetamaa jira. Even Eertiraa yoo fudhanne Itoophiyaan jalqaba gaafa dinagdee hojii haraara buusuu jalqaba daandiidha kan hojjetame. Uummanni akka walitti dhufuuf daandiin kaleessa cufame akka saaqamuuf hojii guddaan hojjetameera. Rakkoo aangawoota siyaasaatiin deebi'ee cufame haa ta'uyyuu malee
hojii gurguddaan gama kanaan hojjetame salphaa miti jechuudha. So biyya misooma keessa jirtuuf falmiis kaasan mormiis kaasan waliin hojjechuus fedhii dhaban guyyaa tokko yeroo wayii Itoophiyaa wajjiniin ta'anii maratanii misooma keessa galuun nageenya waloo fiduu irratti hojjechuun jaraa waan hin hafneef dhiibbaa hagas maraa qaba jedhee yaadu. Garuu immoo Itoophiyaanonni gaafa rafan ija tokko dhaamsanii tokko laaluutu sarara jiraata jechuudha. Biyya ofii ija lamaanuu dhaamsitee rafuu danda'u sirra hin jiraatu. Ija tokkoon laalaa tokkoon rafaa misooma keenya hojjechaa nageenya keenya yoo eegganne gaanfa Afrikaa keessatti hojii guddaa hojjechuu dandeenya. Dhaannaa hunnee gaanfa Afrikaas taanee mul'achuu dandeenya waan ta'eef gama kanaan kaasuun barbaada jechuudha. Ayyee yaada kanatti miinaa dabala. Torban darbee akka odeeffannoon ba'an mul'isanitti Eertiraan dhaabbata misooma mootummoota gaanfa Afrikaa yookaas IGAD keessaa ba'uudhaan akka baate murtoo ofirratti fudhatteeti kan isheen jirtu. IGADis Eertiraan dhaabbata sana keessaa ba'uutti gaddatti dhaga'ame ibseeti kan inni jiru. IGADiin biyyoonni miseensa ta'an Itoophiyaa dabalatee biyyoota kaan irratti Eertiraan dhaabbata kana keessaa ba'uun hiikaa maalii qaba? Dhiibbaa moo sodaadha moo qormaata ta'a jettanii yaaddu akka hayyuu siyaasaa tokkootti? Egaa kuni karaa lamaanii kan laalamu. Tokko maaltu jira? Biyyi tokko gamtaa keessaa gaafa baatu fi gamtaatti gaafa dabalamtu hiikoo mataa isaa qaba. Maaliif biyya of dandeesse waan ta'eef sovereign state waan taateef hiikoo mataa isaa qaba. Biyya qofa baate yoo ta'e waa hunda fudhattee baati. Wanni ishiin achi keessatti hirmaattu hundumtuu wajjin ba'a waan ta'eef gama IGADitiin wantoonni tokko tokko wanni ilaalamuu qaban jiraata jechuudha. Gama Eertiraatti yoo ilaalle faayidaa qaba moo miidhaa qabaan karaa siyaasaatiin yoo ilaalle hiikoo siyaasaa itti kennaniiti kan isaan ba'an. Aangawoonni siyaasaa biyya sana bulchan hiikoo siyaasaa itti kennanii achi keessaa ba'uun benefitii akkasii nuuf fiduu danda'a karaa jedhuun tarsiimoo bocatanii ba'an. Gama waliigala biyya sanaa faayidaa biyyaalessaa yoo fudhannee ilaalle immoo miidhaa qaba jechuudha. Biyya tokko Eertiraan biyya waa hundaan of hin dandeenye biyya hiyyeettidha. Of course biyyoota gaanfa Afrikaa keessaa biyya hiyyeettidha. Beekamaadha kun. Fayyadamummaan gama misoomatiin egaa IGAD nageenya misoomaa fi dippiloomaasii irratti kan inni hojjetu. Nageenya hafu karaa dippiloomaasiitii fi karaa misoomatiin faayidaan biyyaalessaa isaanitti hafu jira jechuudha. Sun uummata isaanii sana hin miidha. Kana malees balbala dippiloomaasii isaaniitti cufaa jechuudha. Kanaaf miidhaa guddaa qaba malee faayidaa biyyaalessaa wanni isaanii fiduu hin jiru. Hiikoo siyaasaa isaan itti kennan isaanumatu beeka. Maal laalaniiti maal xiinxalaniiti achi keessaa ba'uun maal nuu fida kan jedhu sana hiikoo siyaasaati. Hiikoo siyaasaa immoo dhaabbiin qabu. Siyaasni dhaabbiin qabu waan ta'eef hiikoo siyaasaa yeroo itti waan sana xiinxalte qofa si fayyada. Faayidaa biyyaalessaa sana eeguu dhiisuu danda'a jechuudha. So gama kanaani kan laallu. Gama Itoophiyaatti yoo laalle Itoophiyaan faayidaa qabaaf Itoophiyaadhaaf. Egaa biyya waan tokkos fakkeenya tokkos si kaasa biyyi Hindi yeroo darbe dippiloomaasii cimaa action oriented dippiloomaasii kan ta'e dippiloomaasii gocha qabatamaadhaan agarsiisan biyya muummicha ministeera biyya Hindii wajjin Itoophiyaan goote faayidaan biyyi Hindii Itoophiyaa irraa nan argadha jettee action pilaanii teechiste keessaa tokko maali? BRICS keessatti yeroo taanutti gaggeessummaadhaaf ani qophaa'uudha waan ta'eef Itoophiyaan sagalee naaf taate tarsiimoo jedhu qabu jechuudha isaan. Itoophiyaan akkanani darbee BRICS bulchuu danda'uuf yeroo taanutti Itoophiyaan sagalee tokko anaaf luk tarsiimoo jedhu qabatanii dhufan. Kana jechuun wal fayyadu jechuudha. Dippiloomaasii jechuun ani si fayyadee atis na fayyadne dippiloomaasiin nu gidduu jiru hiikoon qabu waan ta'eef jechuudha. Gama IGADitti horofne Eertiraan IGAD keessaa ba'uuf Itoophiyaan akka IGAD bulchuu dandeessuuf carraa banaafi jechuudha. Carraa banaafi. Kana miidiyaaleen addunyaa baay'een illee kaasatti kan jiran jechuudha. So Itoophiyaadhaaf balbala saaqaa jechuudha. Mormiin Itoophiyaa irratti dhufu waan hin jirreef Itoophiyaan sagalee dabalataa achi keessatti akka isheen argattuuf mormiin akka ittiin dhufneef ishee fayyada jechuudha. Akka waliigalaatti garuu akka gaanfa Afrikaatti garuu biyyoonni yoo kooperaatiif ta'an yoo walitti dhufan dhaabbata IGAD darbee gaanfa Afrikaa misoomsuu akka danda'an wanni namatti agarsiisu hin jiru. Yoo adda adda ba'an garuu yuunilaateraali yoo ta'an garuu ammam akka
sagalee isaanii faffaca'u. Misooma gaanfa Afrikaa irratti dippiloomaasii gaanfa Afrikaa irratti isaan qaban akka sagaleen isaanii wal jala darbu ta'a waan ta'eef dhaabbatichaaf rakkoodha. Deemee karaan ittiin biyyi kun deebitee dhaabbata kanatti dabalamtu karaa baay'eetu jira. Egaa karaan dhaabbanni biyyoonni tokko callisanii walitti dhufan. Kan isaa walitti dhufan naashinaal intarastiin achi keessatti akka eegamuuf dirqama ta'ee waan itti mul'atuuf dhaabbata tokkotti dabalamtaa jechuudha. Afrikaa yuuniyeeniin yookiin gamtaan Afrikaa gaafa biyyoonni walitti dhufan jaalatanii walitti dhufne jechuudha. Tokko yoon gamtoomin kolonii jalaan bahuu hin dandeenyu. Kolonii siyaasaa qofa odoo kolonii diinagdee. Still biyyoonni Awurooppaa Afrikaa keessatti isaantu Afrikaa misoomsaa jira ture jechuudha odoo dhaabbanni gaanfa Afrikaa yookiin Afrikaa yuuniyeeniin kun odoo ijaaramin ta'e. Ammas IGAD keessatti Eertiraan kan dabalamuu dandeessu gama diinagdeetiin rakkoon natti dhufa jettee yaaduu ishii nafu. Gama dippiloomaasiitiin balballi dippiloomaasii duraanuu dhiphaa ture amma ittuyyuu dhiphatee rakkoo keessa galla jettee wanti isaan xiinxalanii nafu waan ta'eef deemee IGADitti dabalamtee gaanfa Afrikaa keessatti hirmaannaa gochuun waan hafu miti. Egaa hammatti garuu Itoophiyaadhaaf miidhaan qabu. Faayidaadha malee miidhaan qabu. IGADis biyya tokko dhabeef wanni dhaabbanni tokko miidhamuuf hin jiru. Kara siyaasatiinis yoo ilaalle baayileeteraal biyya addatti of dandeessee hirmaachuu hin dandeessi. Deemee keessatti yoo hirmaatin faayidaan mutual benefitiin isaan achi keessatti argatan sun hin dhabama jalaaf waan ta'eef faayidaan biyyaalessaa isaanii jalaa irrata waan ta'eef otoo hin jaallatin achitti deebi'uun jaraa waan hafu miti ka jedhu sana itti dabaluuf. Faallaa kanaatiin garuu Itoophiyaan waan Eertiraa irraa barbaaddu qabdi. Maaliif seenaa keessatti wantoota kaa'antu jiru. Wantoonni Eertiraadhaa wajjin waloodhaan qaban keessumattuu buufata doonii kan Asabii wajjin wal qabate. Akkaataatti Itoophiyaan dogoggora seenaatiin yookaas shiraan itti dhabde ni jira kan jedhan hayyoonni hedduun ni kaasu. Sana misoomsuudhaaf yaadota jiran gaaffii karra galaanaa argachuu Itoophiyaan kaasaa jirtu sana karra itti cufuudhaa fi Itoophiyaan tarkaanfii yookaas Eertiraan tarkaanfii IGAD keessaa ba'uu kanaan karaa sanaan gaaffii Itoophiyaa sana laamshessuu yookaas duubatti akka harkifatu gochuudhaaf kana goote kan jedhan ni jiru. Deebi'ees immoo fedhii ishee guuttachuudhaaf immoo biyyoota faallaa Itoophiyaa dhaabbatan kan akka Ijipti faana dhaabbachuudhaaf sochii jalqabdeedha kan jedhan ni jiru. Tarii gama kanaan dhuguma gaaffii karra galaanaa Itoophiyaa gufachiisuu danda'a haalli sochiin Eertiraan irra jirtu. Egaa fedhiin karra galaanaa kuni fedhii aangawoota siyaasaati miti. Yookiin qofa miti jennee ilaaluu dandeenya. Fedhii uummattoota Itoophiyaati. Darbees immoo fedhii addunyaa guutuu ta'eera jechuudha. Dippiloomaasiin keenya cimeera. Addunyaa guutuun Itoophiyaan balbala itti cufame jalaa baatee bilisoomuu akka qabdu uummattoota Itoophiyaa qofa odoo hin taane addunyaatu ragaa ba'aa jira. Egaa jalqabas kaaseen jira. Tarsiimoo siyaasaa bocatantu akka keessaa baatu ishii godhe. Faayidaa kanan argadha yoon achi keessaa ba'e. Yookiin dhiibbaa kanan dandamaadha karaa jiruun achi keessaa kan jaalatanii hin baane jechuudha. Itti yaadaniiti kan isaan ba'anii. Ta'us Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuu wanti ishee daangessu hin jiru. Rakkoon Eertiraa fi Itoophiyaa gidduu jiru Itoophiyaan egaa bilisoomte 1991 kaasee egaa bilisoomte as still rakkoo aangawoota siyaasaa ture. Rakkoo uummattootaa hin turre. Dippiloomaasiin gufates dippiloomaasii uummattootaa miti. Dippiloomaasii aangawoota siyaasaati. Gaafa jijjiiramaas muummichi ministeeraa dhaqanii biyya isaanii ilaalanii daawwatanii Itoophiyaa fi Eertiraan waggaa 20 booda araaramuu akka qaban dippiloomaasii isaanii bakka itti deebi'uu akka qabuu fi uummanni kun karra walitti cufa wal jalaa saaqanii uummanni akka walitti dhufuu danda'u. Haati fi ilmi maatii fi ilmaan akka isaan wal arguu danda'aniif muummichi ministeeraa hojii guddaa hojjeta sanaan silaa yeroo sana dippiloomaasiin lafa qabachuu qaba ture. Maalirratti hafee yeroo sana dippiloomaasiin sun leadership based dippiloomaasii ture yookiin institutional based dippiloomaasii ture jechuudha yookiin public dippiloomaasii ture jechuudha. Hangawoota dippiloomaasii hangawoota irratti qofa rarra'ee ture. Yaaliin gama Itoophiyaatiin godhame dhugaa dubbachuuf hanga public dippiloomaasiitti gadi bu'uu qaba jedhamee wanti godhamee tureera. Uummanni akka hariiroo gaarii qabaatu walitti akka araaramu uummanni akka walitti dhufuu danda'uuf yaaliin Itoophiyaan goote salphaan ture. Jarri maal godhanii hangawoonni qofti dippiloomaasii wal hariiroo haraarama gaarii qofa godhanii uummanni akka waliin agarre gochaa turan. Saaqiinsa balbala
baadummee tiraan cufame sana saaqu irratti illee rakkoo ture. Kanatu ture. Kuni maal inni Itoophiyaa wajjiniin walitti dhufeenyi gaariin jiraachuun hawaasummaan uummata lamaanii tokko. Baay'een isaanii afaan Tigraay dubbatu yookiin Tigriinyaa afaan Tigriffaa kana haasa'u. Hawaasummaa isaanii, aadaa isaanii, duudhaa isaanii tokko jechuudha. Uummanni Itoophiyaa wajjiniin uummanni Eertiraa gaafa laallu. So jarri kana walitti dhufeenya gaarii kana hin barbaadan. Paabilik dippiloomaasiin akka cimu hin barbaadan. Ulaa galaanaa kana jalqabumarraa kaasanii ulaa galaanaa kana Itoophiyaan akka ishiin barbaaddu hin beeku. Ammas gaafa dippiloomaasiin keenya cime uummanni walitti dhufe ifin uummata Itoophiyaa miti uummanni Eertiraayyuu galaana diimaa Itoophiyaan akka argattu hin deeggara. Hin deeggaru. So kana waan beekaniif hangaa'onni siyaasaa dippiloomaaniin Itoophiyaa wajjin qaban qilleensa irratti qofa hangaa'ota biratti qofa akka afu godhan. Ammas gaadi keessaa ba'uun maal fidee warra ishii deeggaran an akka Ijipti fudhachuu dandeenya. Jara kana wajjiniin hariiroo gaarii uumanii gaadi keessaa ba'anii Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf karaa kanaan deemuu dandeenya. Yoo akkas goone Itoophiyaa dhaabsisuu dandeenya ka jedhutu jira. Itoophiyaan immoo adeemsi ishiin deemaa jirtu adeemsa seera hordofeedha. Seera idil addunyaa kan hordofe. Seerri idil addunyaa ulaa galaanaa argachuu qabaachuun Itoophiyaa sirriidha moo sirrii miti lafa kaa'eera. Kanammoo fixuu kan dandeenyu karaa waliin dubbiitiin, karaa dippiloomaasiitiin. Dippiloomaasii dinagdee biyyaalessaa sustainable gochuu danda'u. Itoophiyaan karaa kanaan gaafii dhiyeessaa jirti. Kana dura Itoophiyaan ulaa galaa kanaatti fayyadamte moo fayyadamneenis gaafii biraati. Bara dargii mootii dargiin biyya bulchaa ture. Itoophiyaan ulaa galaanaa kanatti fayyadamaa turte. Egasii asii gaafa adda waa'een mootummaa ta'ee biyya kana qabatu dhimmi ulaa galaanaa gaafii keessa akka galu ta'e. Qabeenya achirra jiru akka manca'u ta'e. Hojjettoonni naannoo sanarra jiran akka isaan kun xoorataa ba'an sooroma jechuudha. Kun immoo akka gaggeeffaman ta'e. Kana jechuun maal inni nuti politikaal benefitii keenya eegsisuu malee dhimmi ulaa galaanaa ammaaf haa turu. Dhaabaan irraa jedheeti adda waa'een addaaf addatti kan inni labse jechuudha. Gaaf sana murteen kun murtee maalitti ture? Amma namoonni tokko tokko maal jedhu murtee dogoggora seenaati jedhu. Dogoggora seenaa miti baay'ee. Dogoggora siyaasaati malee dogoggora seenaa miti. Seenaa keessatti immoo ulaa galaanaa kan jedhamu kan Itoophiyaati malee kan Eertiraa ta'ee seenaadhaan wanti lafa taa'ee hin jiru. Kitaabota seenaas waan baay'ee ilaaluu dandeenya jechuudha. Seenaa keessatti dogoggora hin jiru. Dogoggora siyaasaa hangaa'ota siyaasaatiin dhufetu Itoophiyaa gatii kaffalchiisaa jira jechuudha. Ammas dogoggora siyaasaa kana dogoggora siyaasumaan deebisanii sirreessuun namarra jiraata jechuudha. Ammam Eertiraan haa mormitu, ammam Gibsi achirratti deeggarsa haa gochuu baattu Itoophiyaan haa turu haa bulu malee ulaa galaanaa argachuun dirqama biyyaalessummaati. Naashinaal intarastiin Itoophiyaa yoomiyyuu kan eegameedha waan ta'eef karaa saniin yoo deemne dhugaa dubbachuuf wanni amma karaa muummicha ministeeraatiin karaa dippiloomaatota Itoophiyaatiin karaa Awurooppaa dabalatee Ameerikaa biyyoota guddatan keessatti Raashiyaa dabalatee Chaayinaan even Hindi keessatti Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuu akka qabdu biyyoonni veetoo paawarii qaban gurguddoon Itoophiyaadhaaf sagalee kennaa jiru. Argachuu qabdi kan jiru. Kana immoo garamitti finnaa gara mootummoota gamtoomaniitti Itoophiyaan sagalee ishii dhageessifattee mirga achirratti qabdu dubbatattee seeraan barraa'ee seeraan Itoophiyaa dabarfamee akka kennamuuf Itoophiyaa waan godhuu qabdu hunduma hin gooti. Egaa seeraan itti deemnaa yoo didame immoo galaanni diimaan kanuma keenya jechuudha. Eessattuu waan hafu miti. Dhalootatu gaafataa jira baay'ee. Poolitikaa guddaa dha. Dhalootatu gaafataa jira. Yookiin immoo kan hangaa'ota siyaasaa qofa miti gaafii dhalootati. Gaafii eenyummaati waan ta'eef yoomiyyuu hin hafu hin deebi'aa kan jedhu sana amantaa guutuu qabaachuun irra jiraata jechuudha. Ayyee obbo Tarreechaa wantoota baay'eedha gaanfa Afrikaa kana keessatti wantoonni hojjetamuu qaban gaanfa Afrikaa caalaatti akkuma bakka tarsiimawaadha jedhamee biyyoota addunyaatiin naannawaan kun barbaadamu biyyoonni naannawaa kanaa garuu tokkummaa qabaatanii caalaatti gara tarsiimaa taasisuu
itti ceesisuun ni danda'ama kan jedhu yaadan qaba. Kanarratti tarii biyyoonni gaanfa Afrikaa kuni naannawa isaanii akkasittiin ija addunyaa keessa jiru kana bakka barbaadamaadhaa fi gara tarsiimoo caalutti daran cimsanii ceesisuudhaa fi tokkummaan biyyoota naannawaa kana jiranii Itoophiyaa dabalatee maal ta'uu qaba gama misoomaatiin gama dinagdee fi siyaasaatiin maal jettu maal gorsitu? Egaa amma biyyoonni gaanfa Afrikaa kuni kana dura maaltu ture? Wal dorgommii dinagdee, wal dorgommii siyaasaa, wal dorgommii hawaasummaatu ture jechuudha. Itoophiyaan amma maal jechaa jirti? Tokkoffaa Itoophiyaan akka sagalee taatu gaanfa Afrikaatiif yeroo hundumaa dura akka ishiin buutu kan ishii godhu agarsiistuu baay'een jira. Fakkeenyaaf Afrikaan magaalli Finfinnee teessoo gamtaa Afrikaati. Gamtaan Afrikaa immoo bakka sagaleen Afrikaanotaa itti dhaga'amudha. Kana malees Itoophiyaan seenaa keessatti biyya hin koloneeffatamin. Kana jechuun Afrikaanotaaf mallattoo guddaadha jechuudha biyyi Itoophiyaa. So gaanfa Afrikaa keessatti Itoophiyaan tarsiimoon ishiin bochuu biyyoota gaanfa Afrikaa kana hunda irratti walii galcha jechuudha. Galchuus qaba dirqamas waan ta'eef. Itoophiyaan maal jetti gaanfa Afrikaa keessatti tarsiimoon gaanfa Afrikaa kun maaliif tarsiimoo biyyoota guddatanii biyyoota dhiyaa kana ta'e? Strategic base waar beezii qabu asii maaliif ta'e? Jedhanii jennee dammaquu nurra jedhaata gaafin Itoophiyaa. Waar beezii yookiin buufata waraanaa Jibuutii keessa olaallarra biyyoonni guddatan Faransaay, Ameerikaa, eessa achi keessa qabu. Maaliif? Maaltu jiraannan? Ka jedhu kanarratti dammaquu danda'u nurra jiraata. So kanarratti dammaquudhaaf nuti waraana otoo hin taane dippiloomaasii cimaa qabaannee dinagdee cimaa waliin qabaannee misooma gaarii waliin qabaannee yoo kaane gaanfa Afrikaa seentaraaliitiisaa istirateejii guddaa kan ta'e kan biyyoonni guddatan asirratti fedhii guddaa qaban fedhii biyyaalessaa kan biyya isaanii sana eegsisuuf gaanfa Afrikaa keessatti teessoo godhatanii ta'an kun nuuf faayidaa nuuf malu caalatti akka arganu nu taasisa waan ta'eef haa tokkoomnudha Itoophiyaan kan jettu. Kanaaf dursa ollaaf kenninaa kan jedhan imaammata idaamuu keessatti dursa ollaaf jedha. Dursa ollaaf jechuun maal jechuudha? Hollaan yoo nagaan bulee gaafni Afrikaa yoo nagaa ta'e Itoophiyaan nagaa taati. Gaafni Afrikaa nagaa ta'e jechuun immoo Afrikaa guutuun nagaa ta'a. Misoomni gaanfa Afrikaa keessatti dhufu Afrikaanota hunda misoomsuu danda'a. Kanaaf gaanfa Afrikaa istirateejik beezii kan taane waggaa dheeraa jaarraa hedduuf alagaa sooraa ture jechuudha. Yookiin biyyoota guddatas sooraa ture. Maal akka asirraa argatan waan beekaniif. Fakkeenyaaf daldalli biyyoo addunyaa guutuu parsantii 10 hanga parsantii 20 gidduu kana kan jiru ulaa kana keessa darba. Ulaa galaana diimaa galfoo fadanii kana keessa darbaa jechuudha. Asiin kan gaggeeffamu. Gama biraatiin boba'aan biyyoota baha fagoo asiin kan darbu. Biyyoonni gaanfa Afrikaa walootti wal nyaachuu dhiifne wanti xiqqoo kanarratti riisoorsii xiqqoo kanarratti wal nyaachuu dhiifne shared prosperity yookiin badhaadhina hunda keenya giddu galeeffate fiduu qabna. Amantaa jedhutu jira jechuudha. So maalan ani akka nama tokkootti wanti ani dubbadhu otoo hin jaalatin dirqamni biyyoota gaanfa Afrikaa bira jiru tokkoomudha. Idaamuudha. Tokko ta'uudha. Naashinaal intarastii isaanii akka eegametti, sovereenitiin biyya isaanii akka eegametti walitti da'amanii karaa dinagdeetiin siyaasaan dippiloomaasiidhaan hawaasummaadhaan walitti da'amanii gaanfa Afrikaa tasgabbeessuu qabu. Yoo isaan ida'aman wanti humna alaa, humna Ameerikaa, humna Faransaay fi humna biyyoota biroo gaanfa Afrikaa irratti nu barbaachisuuf hin jiru jechuudha. Dinagdee keenya ofii keenyaaf eeggachuu qabna. Kan yoo goone misoomuu dandeenya. Dhugaa dubbachuuf gaanfa Afrikaa keessa biyyoota gaanfa Afrikaa akka Itoophiyaa, Keeniyaa kana yoo fudhanne, Taanzaaniyaa, Ugaandaa, even Eertiraa dabalatee yoo fudhanne albuudota gurguddoon tuqamanitu jira. Biyyoonni guddatan kana waan beekanii dursanii beezii isaanii nu keessa kaawwatan. Nageenya gaanfa Afrikaa tasgabbeessuu qofa miti yookiin immoo shororkeessitoota gaanfa Afrikaa irra jiran dhabamsiisuuf qofa odoo hin taane faayidaa biyyaalessa isaanii karaa eeggameen kan isaan asitti buufata godhatan. Kanaaf nuti yoo dammaqnee tokkoomne gaanfa Afrikaa sadarkaa Afrikaatti odoo hin taane sadarkaa addunyaatti ol kaasuu qabna. Afrikaanotaaf
akkuma maqaa isaa gaanfa Afrikaa jedhamee waamame maqaa gaarii qabaatee gama hundaan roga hundaan cimuu akka qabutti hojjechuu qabnaa kan jedhu Itoophiyaan bakka hundatti gaafii dhiyeessiti. Yaa'ii gamtaa Afrikaa irratti argitee ta'e muummichi ministeeraa gaafiin isaan kaasan tokko kana. Yaa'ii mootummoota gamtoomanii yeroo darbe akka carraa ta'e Itoophiyaan sagalee argattee hirmaatte keessatti gaafiin muummichi ministeeraa kaasu tokko isa kana. Afrikaanotaaf gaanfa Afrikaa tokkoomuu akka qabu. Afrikaadhaaf sagalee ta'uu akka isaan qaban. Wanni isaan dhiyeessan kana. Kompitishinii keessaa baanee kooppireeshiniitti dhufuu qabna. Gaafii jedhu muummichi ministeeraa kan dhiyeessaa turan. Kana jechuun wal morkii hin taane, wal morkii humna irratti hundaa'e yookiin dorgommii humna irratti hundaa'e keessaa baanee kooppireetiif yookiin tokko taanee qindoofnee ida'amnee hojii hojjechuu danda'uun nu baasa. Kana yoon godhin qabeenya albuuda gaanfa Afrikaa keessa jirutu alagaatu soorataa jedhaniiti muummichi ministeeraa kan kaasaa jiranii. Anis akka nama tokkootti yaanni ani qabu yoo jiraate isa kana biyyoonni naannoo kana jiran Ijipti dabalatee, Eertiraa dabalatee, Sumaalee, Suudaan dabalatee, even Keeniyaa biyyoonni gaanfa Afrikaa kana jiran Jibuutii dabalatee tokkoomanii jennaan sagaleen Afrikaanota addunyaa irratti dhaga'amuu irra kan hafe Afrikaan maallaqa mataa ishee akka ishiin qabaattu. Afrikaan bakka bu'ummaa addunyaa irratti bakka bu'ummaa gaarii akka ishiin qabaattu. Qabeenyi albuunni fi qabeenyi riisoorsii gurguddaan Afrikaa keessa jiru Afrikaa irra darbee addunyaadhaaf ta'uu akka danda'u sagalee isaanii dhageessifachuu akka danda'an namatti agarsiisaa kan jedhuun qaba jechuudha. Ayyee gara xumuraatti ilaalcha yookaas sadarkaa yaadaa biyyaalessummaa qabaatanii dhaloonni akkaataa sanatti yaaduun barbaachisaadha jedhee yaada. Yaadota bu'uuraa naannawaa kana misoomsuu guddina naannawaa kana tarsiimoo biyyattiin qabattee jirtu tarkaanfachiisuu kan wal sime dhaloota ga'umsa qabuu fi sadarkaa yaadama isaatiillee sadarkaa sanatti kan yaadu qabaachuun barbaachisaadha. Mee dhaloonni biyya keessatti waa'ee biyya isaatii yaada biyya isaarra dabarsee waa'ee ardii akka yaadu achiis akka addunyaa akka yaadu gochuu fi dhaloota sadarkaa sanatti yaadu qabaachuudhaaf maaltu ta'uu qaba jettu akka hayyuu siyaasaa tokkotti maal dhaamtu? Gama dhugaa dubbachuuf gaafii bareedaa kaastee gama dhaloota biyya Itoophiyaa kana keessa jiru keessattuu umuriin dargaggoota hanga waggaa 35 fi hanga waggaa 40 gidduu keessa jiru murteessaadha. Dhaloonni kun yoo hin dammaqin wanti amma dubbatamaa jiruu fi tarsiimoo guddaan akka Afrikaattis akka Itoophiyaatti bocame kun gaafii keessa galuusaa waan hafu miti jechuudha. Dhaloonni kun dammaquu qaba. Dhaloonni kun kan dammaqu barsiifata siyaasaa kaleessa keessaa bahuun irra jiraata. Egaa kaleessa maaltu ture? Ollaaf ollaatti wal nyaachisuu siyaasa mandaraatu ture jechuudha. Maqaa walitti moggaasuu. Oromummaan eenyummaadha malee ajandaa siyaasaa ta'uun isarra hin jiraatu. Eenyummaa kooti? Yes. Garummaa ajandaa siyaasaa ta'uun isarra hin jiraatu. Amaarummaan ajandaa siyaasaa ta'uun qabu. Kan nu baasu akka Afrikaatti ida'amnee yoo ta'e malee jijjiiramuu hin dandeenyu otoo jechaa jirru akka Itoophiyaatti nuti wal qoonnee Oromummaa fi ebeluudhaan wal qoonnee dubbanna yoo ta'e siyaasa mandaraa keessaa bahuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf dhaloonni kun raashinaal ta'uu qaba. Reasonable ta'uu qaba. Sababaawoo ta'uu qaba dhaloonni amma jiru kun jechuudha. Abbumti barbaade siyaasa mandaratti bocee deeggaraa gartuu sana godhachuu danda'u sarara hin jiraatu. Yookiin immoo sodaa siyaasatiif jecha mandaratti gallee siyaasa mandaraa hordofna yoo ta'e Itoophiyaan fedhiin biyyaalessaa biyya keenya hin dagatamaa jechuudha. Kana yoo laalle Ameerikaa keessatti Afrikaa kibbaa keessatti fudhannee ilaaluu dandeenya. Neelsan Maandeelaan kan isaan qabsaa'anii mandaraaf miti jechuudha. Ameerikaa keessatti yoo laalle Joorji Waashingitan pirezidaantii jalqabaa yeroo ture qabsaa'onni Ameerikaa keessa turan gurraachonni Afrikaa baay'een isaanii isteetiidhaaf miti isaan qabsaa'an. Ameerikaan akka Ameerikaatti addunyaa irratti ol baatee akka
akka ishii mul'attuuf kan qabsaa'ame jechuudha. Akka Itoophiyaatti yoo dhufne ida'amuu jechuun tokko ta'uu jechuun qindoomuu jechuun ilaalcha biyyaalessaa qabaachuu jechuun oromummaa kiyya nagachisiisa jechuuti. Eenyummaan biyyaalessaa eenyummaa kiyya dursaa jechuudha. Anatu biyya keessa jiraata malee biyyatu na keessa jiraata jechuuti. Yoo biyyi jiraatte sovereignty ishii daangaa ishii yoo eegame uummanni ishii yoo nagaa qabaate ani akka namaatitti oromummaa kiyya ibsachuu danda'a. Kana jechuun oromummaa kiyya narraa mulqa jechuu miti. Dhaloonni ammaa egaa biyyi dabareen bultii baay'isee. Hangafoonni siyaasaa mootummaa ida'amuu keessa jiran har'aa kun borutti darbanii jaarraa hedduuf biyya bulchuu jechuu miti. Dhaloota ammaa kanatu bakka bu'uu danda'u sarara jiraata. Dhaloonni ammaa bakka bu'u kun raashinaal ilaalcha raashinaal ta'e maandiseetissa karaa kanaan kan ijaarame ta'uu qaba. Dhaloonni ilaalcha paartiitiin ijaarame biyya gaggeessuu ni rakkata. Akka paartiin isaa jedhetti yoo ijaarame. Eenyummaa biyyaalessaa keessa kee jiraachuu qaba jalqaba. San booda tarsiimoo paartii sana hojiitti hiikuu dandeessa. Kan dursu eenyummaa biyyaalessaa naashinaal intarastii biyya koo kan jedhu jaalala biyyaa sun keessa kee jiraachuu qaba. Baay'ee gaafa tarsiimoon mootummaa ida'amuu bocamu dhaloonni sanaa achi ture bara sirna yaadiif mormaa turre hundi keenya jechuudha. Hin ta'u jennee fuuldura dhaabbanne. Sababni isaa qoqqoodamnee haga yoomitti Itoophiyaa keessa jiraannaa ilaalchi jedhu waan jiruuf jechuudha. Dhugaa dubbachuuf hangafoonni paartii badhaadhinaa yookiin mootummaa ida'amuu hamma biyya gaggeessaa jiran kun ilaalcha jaalala biyyaa dursaa jedhu waan qabaniif jechuudha. Itoophiyaa jecha jedhu kana dursa waa hundumaa. Oromummaan achi keessa jira, Amaarummaa fi Somaaliin achi keessa jira. Kana giddu galeeffatanii tarsiimoo imaammata yookiin aayidooloojii ida'amuu jedhu barreessan. Aayidooloojii kanaan immoo dhaloonni akka dubbisee xiinxalee hanqina inni qabu guutee biyya kana ittiin gaggeessuu qabuuf kan isaan qabsaa'an jechuudha. Maaliif qabsaa'onni baay'een hin qabsaa'u biyya isaanii bilisoomsanii darbu. Kan darbee haga ammaa jiraatan jiru. Neelsan Maandeellaan yoo ta'u akka qabsoo isaaniitti haga ammaa biyya bulchuu qabu ture akkasii miti. Hangafoonni paartii mootummaa badhaadhinaa kan qabsaa'aa jiraniif nutu umurii guutuu biyya bulchaa otoo hin taane dhalootatti dabarsinaadha. Biyya jijjiiramte, biyya qaroomte, biyya ilaalcha finxaalessummaa keessaa baate, biyya jaalala biyyaalessummaa horatte ijaarreetti dhalootatti dabarsinaa akka jedhu tarsiimoon jiru. So dargaggeessi amma jiroo of qopheessuu qaba. Of qopheessuu qaba. Faajjii injifannoo biyyaalessaa kana harkatti galfachuuf biyya dabareedhaan gaggeessuuf of qopheessuun nurra jiraata. Kanaaf Oromiyaa keessa paartii hedduu jira, paartii siyaasaa. Maqaa adda addaa moggaafatee kan qabsaa'u. Kun mirga sirni federaalizimii lafa kaa'edha. Maaf qabsaa'u jechuun hin danda'amu haa qabsaa'an. Garuu dursi isaan kennuu qaban jaalala biyyaalessaatiif ta'uu sarara jiraata. Dursa Itoophiyaaf kennitee Oromiyaan bilisa baasaa yoo jette eessatti lafa kamirratti biyya kam keessatti biyya sovereigntii akkamii qabdu keessatti Oromiyaa bilisa baasa. Itoophiyaa badhaate keessatti Itoophiyaa daangaa ishee eegame Itoophiyaa nageenya qabdu Itoophiyaa misoomte keessatti Oromiyaan akka ishiin cimtu gochuurraan kan hafe Itoophiyaa diigeen Oromiyaa bilisoomsa yoo jette akkamitti tarsiimoo kamiin deeggarsa akkamii argatte eessarra teesse hin danda'amu. Seerri addunyaa kana jedhu hin jiru. International law laaluu danda'a namni hin jiru wanna kana jedhamu. Yoo keessatti wal fixuu ta'e malee akkasumatti wal nyaachaa wal ajjeesaa yoo ta'e malee jechuudha. Kanaaf gara gaafii keetti waan deebi'ee dhaloonni ammaa kan gochuu qabu tokko sammuusaa raashinaal gochuu yuunivarsaal godhee akka biyyaalessaatti of qopheessuu. Lammata jaalatus jibbus karaa kamiinuu sarakkaa kamittuu biyya kana boroo anatu gaggeessa jedhee of qopheessuu qaba. Kana jechuun hundumtuu dargaggeessi Itoophiyaa keessa jiru Itoophiyaa bulcha jechuu miti. Namni ganda bulchus Itoophiyaa bulchaa jira jechuudha waan ta'eef. Inni zoonii yookiin ganda zoonii bulchus Itoophiyaa akka bulchuutti of lakkaa'uu waan qabuuf. Egaa ilaalcha zoonii ittiin bulchitu yoo qabaatiin zoonii tokko keessa sablammoota baay'ee waan jiruuf. Fakkeenya Amaara, Guraagee, Silxee eenyutu jira. Zooniin tokko keessa ilaalcha zoonii ittiin bulchitu sun ilaalcha biyya ittiin bulchitu sana ta'uu qaba. Qixa sanatti of laaltee yoo of qopheessite akka Itoophiyaa bulchitetti akka Itoophiyaa boru hangafoota har'aa kana harkaa fuutee biyya kana gaggeessitutti sammuu kee of qopheessuun baay'ee murteessaadha kan jedhu nus dhaloota kana keessa waan jiruuf kan
anis qixa kanaan kaasu egaa yoo akkasitti yaadne tarsiimoon gaanfa Afrikaa ni milkaa Itoophiyaan gaanfa Afrikaatiif immoo dhaannaa honnee taate bakka dabarsa daldalaa gara fuulduraa maaltu jira daldalli addunyaa gaggeeffamu Itoophiyaa otoo hin dubbisin Itoophiyaa wajjin otoo mari'atee waan gaggeeffamu natti fakkaatu yoo dammaqne jechuudha yoo Itoophiyaanonni hamma geenyuuf bare kanaa olitti biyyoonni guddatan daldala ba'a fagootii fi biyyoota guddatan gidduutti gaggeeffamu Itoophiyaa keessa darba waan ta'eef wanni baay'een karaa gaanfa Afrikaa kana keessa darba waan ta'eef Itoophiyaan immoo gaanfa Afrikaatiif mallattoo guddaa waan taateef eeyyama Itoophiyaanotaatiin alatti wanni ta'u baay'ee waan jiru natti fakkaatu yoo dammaqne kun yoom ta'a har'a ta'a waggaa 5 10 waggaa 3 ta'a yeroo fudhachuu danda'a yeroo sanatti immoo dhaloonni waan kana milkeessuuf qopheessuu qaba waan ta'eefan kana kaasaa jira jechuudha dhaloonni Itoophiyaa irra darbee gaanfa Afrikaatiif ani gahee kiyya taphachuun qaba jedhuuf qopheessuu qaba yoo murteessine yoo karoorsine wanni hin taane hin jiru jechuudha har'a IGAD keessatti gaheen Itoophiyaan qabdu hin beekta gaggeessummaarraa kaasee ijoollee Itoophiyaa achi keessatti gahee taphata bakka kamittuu dhaabbilee gamtaa Afrikaa keessattis gahee gurguddaa qabna hundeessurraa kaanii teessoo isaa nu bira ta'uu odoo hin taane ilaalcha gamtaan Afrikaa haa hundaa'u jedhu Itoophiyaa irra madde maaliif Itoophiyaan kana yaadde yeroo sanatti hin koloneeffatamne waan ta'eef maalti ishii cinqe kan jedhu jalqabuma Itoophiyaanonni ofirra darbanii akka Afrikaatti akka addunyaatti yaadaa turan ilaalchi gamtaan Afrikaa yaa hundaa'u jedhu Itoophiyaa keessaa waan dhufeef har'as gamtaa Afrikaa keessatti sagaleen Itoophiyaan qabdu salphaa miti mallattoon Afrikaanota hundaa immoo Adawaan Itoophiyaa keessa jira dhaloonni kanatti guddatee kana misoomsuu qabu baay'ee ashaaraa Adawaa kan ijaare dhaloota amma biyya bulchu kaleessan turre kaleessa dhaadannoo afaanii qofa ture naareetiif jecha sarkaa afaanitti qofa har'a immoo mallattoosaa ashaarassaa lafa taa'ee jira borummoo kana jijjiiranii teekinooloojiidhaan deeggaranii mallattoon Afrikaanota hunda agarsiisu Adawaan Itoophiyaa keessatti akkamitti addunyaa irratti calaqqisuu danda'a kan jedhu dhaloonni itti qophaa'ee kana caala fooyyessuu akka qabutti dammaquun nurra jiraata kan jedhu sana kaasuuf jechuudha. Ayyee obbo Tarreechaa Baalchaa yaadaa fi ibsa bal'aa naa kennitaniif guddiseen isin galateeffadha. Ayyee isinis keessummaa gootanii waan isitti naaf feertaniif ulfaadhaa galatooma. Ayyee egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophii dhimma keenya jedhuuni dhimma siyaasa dinagdee fi hawaasummaa gaanfa Afrikaa murteessummaa Itoophiyaa irratti obbo Tarreechaa Baalchaa hayyuu saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa waliin turtii nuti qabaanne kana fakkaata waan nu faana taatanii daawwattaniif guddisnee isin galateeffannaa yeroo biraa qophii dhimma keenya jedhuuni keessummaa kan biraatiin kan walitti deebinu ta'a Andabalataa Addasaan ture ogeeyyii istuudiyoo mara waliin ta'uudhaani isinis nu faana taatanii waan daawwattaniif galatooma yeroo gaarii.